mataan fi adda cicciramte Eltiraan kalirraa citte leffati yeroo ta'u gaafi abdeebitee isaanii lolu jirti ifi isaanii keessatti rakkoo guddoo jira ifi rakkoo guddaa keessa jiran kanaafuu olola isaan nurra bananii dhama'uu fi gowwoomuu qabnu sobamuu olola illee isaan ololu qabnu waan isaaniin ololu gidaa jira isaan kanaan gowwoomuu qabnu kanaan sobamuu qabnu jajjabaachuun jira jabaan nuun isiniin jaa galatoomaa ulfaadhaa. Yoya alafi kesan tetani arda mari warana bilisumma oromoda caya oromo TV Sudan Khartoum irra kannene yero kenyan mal qabatani dhiyatan nun jettan kuno arra imala qabso injifanno TV tasgabbi akkasumas ijaarsa kesso warana bilisumma oromoda tokko humnan lama dinaggen sadaffan ammo wal quba qabanna fi dammaqinsa shira diinota dangarra hamma dangatti jedhun mata duree kana qabanne isinif dhiyaanne jira wallema kanaan suuta akka hawaasatti ijaaramu akka sabaatti jechuudha wal ta'uu keessaa fi waan ammatti hojjennu plan A plan B kan jedhamu yookiin karoora A fi B kan jedhamu kana diinonni keenya gaafa nuti karoora B keessa jirru aatti gannu deebisu maal faadhamee social media irra hubannaa qabdu irraa kan isaan kennanii fi uummanni Oromoo of eeggachuu qabu yookiin dhaloonni social media fayyadamu itti fuufi. Aye kanuma diinni kenna wanni inni ajandaa nuu kennuuf tokkoffaa sodaa akkuma duratti jedhe sodaa nurraa qaba kanaaf ajandaa garaagaraa nuu kenna har'a namni biltsiginnaa amanu gonkuma Oromoo keessatti hin argamu. kabajamtoota hordoftoota keenya suuta injarjariin suuta qooda kee waan dhabdu ni fuuta ajandaa diinonni nu kenyan akkasumas ololaan cabsine qawween cabsuu irratti ani ati maal hojjechuu qabda kuni ardaa marii waraana bilisummaa Oromooti akkasumas ammoo jechuudha olaantummaa social mediaadha gonfachuu akkamii dandeenya kana malees ajandaawwan isaan lafarratti nu kennanii fi social mediaatti nu kennan maal fa'a sadarkaa alaabaa uummata Oromoo qabatanii biyya keessa deemanii uummata Oromoo burjaajeessuu fi deeggartoota aabaa odaa keessa qabatanii ittiin ajjeesuu turan yeroo san keessatti uummanni Oromoo bara aabaa nu ajjeesee jeetii fi olola aabaa orra maqaa dibuu turan kana uummanni Oromoo yeroo ammaa kana keessa jala baree jira kanaafi irraa qusachuu qabanii yeroo ammaa kana keessatti uummanni Oromoo kan waraana bilisummaa Oromoo gargaaru akkuma ammaatu jette kallattii diinaggeen sila karaa qaba karaa saniin osoo kallattii hundaan waraana keenya jedhanii amananii bahaa fi dhiyaatti ergoo san ta'in kallattii qaba waa hundinuu heeraa fi naamusatti ergamuu jira kallattii sanii uummanni Oromoo ifaa fi bilisatti addaan baafatee waraana isaa gargaaruu qaba. Maali hojii isaan nu kennan kana hoo akkamitti osoo hojii manaa isaaniitiin hin burjaajain hojiiwwan gurguddoo kenninee fi milkaa'ina mooraa kennaatii fi keessoo akkasumas akka sabaatti ijaaramuu fi ilaalcha garaagarummaa yaadaa dhiphisuu dandeenya. Kanarratti gaheen miidiyaa maali? Gaheen xiinxaltootaa maali? Gaheen hayyootaa maali? Gareen rogeeyyii maaliitii fi hawaasni biyya keessaa maali kan jedhuu fi of eeggannaawwan ijaarsa keessatti yookiin akka sabaatti wal hubannoo gidduutti jiruu fi hangasoota qabsoo bilisummaa Oromoodhaa akkamitti ofirraa eeguu dandeenya. Hubate Oromoon Jawaar irraa hubachuu qaba ture. Osoo waa hubachuu dandeenye ta'e. Guyyaadhaan ajandaa bocanii namoota isa arrabsan qopheessanii uumanii turan. Garuu isa dadhabanii jennaan ajandaa ittiin uumanii burjaajii harkaa fashaleessee inni jennaan karaa Haacaaluutti deebanii Haacaaluu ajjeesanii bifa saniin Jawaariin qabatan. Kanaafi Oromoon wantuma kamiyyuu caalaa dammaquu qaba. Ayyee yaanni nan qabu jaallan dirree qabsoo jiran dhaamsa nu dhaamanii dhaamsi isaan nu dhaamanii marii warra nuti waraana bilisummaa Oromooti
waraana irraa qoqqobbee rifeensa artifishaala kaayyatee ummata Oromoo gowwoomsaa jiraachuu jiru jira diinaa wajjin walitti hidhateeti fedhee warra waraana keenya biraa adda ba'ee achi dhaqatay fedhee achuma keessaa osoo waraana dhaqin akkanuma lafaa ka'eetuma waraana bilisummaa Oromootiin jechaa jira. Kanaafuu namoota akkanaa kana keessattuu gara bahaatti heddummaataa. Kanaafuu namoota kana ifirraa eegaa ifi eeggadhaa eeggadhaa. Adda bilisummaa Oromoo qarqaaruu bakka fedhettuu guruppii fedhe keessattuu jaarmiyaa fedhe keessattuu yoo gurmaa'u taate galminu ijaaru sun tokkocha waan ta'eef kanaaf tokkummaadhaan waraana kana cinaa dhaabbachuu olola diinaa ofirraa gatuu qabaan jedhanii uummanni Oromoo. Gootawwan mana hidhaatti daganne sana osoo yaadanne irreecha isaanitti ajandaa nuu kennanii irreecha aadaa keenya balleessuuf irreecha keenya uguruuf jecha ajandaa isaan nuu bocan kan harkaa fashaleessuuf tokkummaa nu barbaachisa. Galatooma. Ayyee galatoomi. Fakkeenyaaf yaal gullicha dhiiggee qaama eengadda gale kanarratti waraana hedduu kan amma leenjisaa jiran kana urjii damataa rifeensa fardaa kana itti dhayanii waraanni akkanaa bakka akkanaatii galee jira sababa gullichi dhiiggee karaa nagayaatiin qabsaa'uuf filata jedhanii ummata Oromoo burjaajessuudhaaf waa hedduu qabatanii as bahuuf deeman. Kana ammoo ummanni Oromoo illee kana itti dammaqee ajandaa godhatu otoo hin taane itti dammaqee ilma isaanii dulloomaa kana harkaa fashaleessuudhaaf tokkummaan afoo dhaabachuun isaan. Namni guyyaatti akka abaa'oon nama qorraate hin beeku. Abaa'oon namaaf qoraan haadhotii teena jechuudha. Qoraan irraa fuutee qoraan baattaa fixuudha. Qoraan bilisummaa Oromoo yoo ilaaltan jechuudha. Jaalmarroo kana keessatti wallaahi qora jaartii bahii qoraan baattee deemtu qoraan irraa fuudhee baatee dabarsaaf jechuudha. Qoraan bilisummaa Oromoo. Garuu fakkaattiin isaanii sababni kana fakkeessanii fidaniif waraanni bilisummaa Oromoo fakkeenyaaf abaa'oon jechuudha. Abbootiin teenya jaarsoliin duraawwan wanta akka barsiisanii yeroo barsiisanii jechuudha walgahii irratti waamanii barsiisan sun jechuudha. Abaa'oon nama qorraate dubartii ulfaa qorraatee ilfoo keessa baaftee irra rakkate jedhamu sun warra kanniintu ilma namaa qorra'ee tole ulfa keessa baasee gara kaa'aa. Galatoomi. Kana wanta ta'eef manni keenya kana sirriitti hubatee addaan baafatee beekuu qaba. Galatoomaa. Wanti dubbatameen ammoo wanti namni martinuu godhuu qabu wanti Oromoo godhuu qabu shira diinni mul'atu yeroo kamiyyuu shira kana isaanumarraa achi deebinee dhoosuu qabna. Boombii isaan qaban yeroo kamuu boombii xaxan diinni boombii xaxa. Boombii xaxan kana ammoo uummata Oromoo irratti yeroo kamiyyuu hin dhiibne ammas dhiisuuf deemaa hin jiran. Alaa beekanii biyya keessaa beekanii isaanumarra deebisuu qaban. Waraana Araarsoo Biqilaa wajjin jechuudha wal dabaalatanii kashlabboota poolisii wajjin wal dabaalatanii ragaa qabatamaa suuraan illee deeggarame. Waraana bilisummaa Oromoo irraa hoogganoota irraa nu gahee jira. Kana isinii maxxansina warri dhaamsa kana dhageettan Oromoo dachii fi samii jirtullee talafa jalaallee yoo dandeettan kennaafi. Sababni isaas amma qabsoo goolabaa jirra. Qabsoo goolaba keessatti hansaraa qabsoo Oromoodha hattoota yaa Rabbi balaa buusii waan buusedhan. Waraanni kenna kan asabooti irratti haa ta'u lixa Harargee irratti haa ta'u baha Harargee irratti jiru qajeelfama qaba tarsiimoo qaba hoggansa mataa isaa yoo barbaachisaa ta'e waraanni bilisummaa Oromoo gara raadiyoo arraatti biyyoolessaatiin qaama hoggansa naannoo kana jiru isinii ibsuu jira waan ta'eef isaanii akka jiranii fi maqaa Araarsoo Biqilaatiin keessatti uummanni Oromoo of eeggachuu akka qabuu fi maqaa amma shira diraamaa isaan dalagan kanaan akka uummanni keenya of eeggatuuf ragaa wajjin akkasitti waraanni keenya dhiyeessee jira. Hawaasni keenya ammoo namni Oromoo taatee waraana bilisummaa Oromoo jaalattuuf bilisummaa barbaaddu shira kana bahaadhiyaan itti dammaqaa namoota akkamiiti caaseffama isaanii waa hunda isaanii sirriitti qulqulleeffadha. Waraanni bilisummaa Oromoo na gargaara diinagdeen akkana na godha jedhee dhuunfatti ka socho'u hin jiru. Miidiyaa fayyadamu itti fuufi. Ayyee kanuma diinni keenya wanni inni ajandaa nuu kennuuf tokkoffaa sodaa akkuma duratti jedhe sodaa nurraa qaba. Kanaaf ajandaa garaagaraa nuu kenna. Har'a namni biltsiginnaa amanu gonkuma Oromoo keessatti hin argamu.
adeemsa sooshaal miidiyaatiin harkaa fashaleessu. Harkaa fashaleessu. Maaliif yeroo isaan ajandaa biraa nu jijjiiranii as baasan hayyuu keenya ajjeesuun saaminsaan ajandaa sanarratti xiyyeeffachuu miti. Fakkeenyaaf amma yeroo kanatti Daani'el Kibrat wanti bifa kanaan as bahee kana dubbateef olaantummaa waraanni bilisummaa uummata Oromoo gonfatu kana qora qalbii uummata Oromoo fuudhee harkaa fashaleessuuf kana dubbate. Ayaan addaa marii waraana bilisummaa Oromoo akkuma itti hubeetti jira. Meegaa jidduudhaan waan jechaa jirru hundi keenya dhagayaa jiranii kan alaaf keessa teessanii sagantaa keenya hordofaa jirtan jarmiyaalee waraana bilisummaa Oromoo diinagdeedhaan utuban dambalii humna qeerroo bilisummaa Oromoo akkasumas jarmiyaa keenya gaaddisa marii dhaloota egeree bilisummaa Oromoo jarmiyaa biiftuu bilisummaatii fi humna urjii furgaatu kanneen kana fakkaataniif seera qabeessummaa qaban jalatti gurmaa'uudhaan ilmaan Oromoo waraana keessan diinagdeedhaan saffisaan bira dhaabadha. Kana malees gantoota diinagdee kennuudhaan keessoo keessatti ilmaan Oromoo diiguu barbaadan ija dammaqinaatiin ofirraa ilaala suuta itti fufa sagantaan keenya. Diinni hojjetaa jiru maqaa ittiin balleessuuf godhu kana ragaa viidiyoo kana rageessan jechuudha toora sooshaal miidiyaatti isinii maxxansina konyaa onaawwan bahaa giddugala fi kibba keessatti namoonni kun qabataman carraa malee maa waraabbiin waraana bilisummaa Oromoo waardiyyaa uummata Oromooti waan taateef kanaaf kana nu dhaamta kan biraa immoo burjaajii sooshaal miidiyaa irratti isaan nu kennan fakkeenyaaf feesbuuk irratti waa gadhiisaniit akka Oromoon sanii wacu godhan nama ajjeesuun haa ta'u lola daangaa banuun haa ta'u waan adda addaa ta'uun haa ta'uti fakkeenya waraana bilisummaa Oromoo jaaljabeessa Adnanfaa Cifraa Soddomboroo keessatti daangaa Somaaleetii fi hawaasa kana wal mari'achiisanii walitti dhiyeessanii waan akkana nutti dhufuu deema dhufe eeggadhaa jedhanii walii galchan kana uummanni Oromoo akka hayyuutti akka beekaatti sirraa kaasee yoo ajandaan si kenname jaarraggaatu roobaa jettee jirti ololaan cabsu qawween cabsu dhumatte ati waan dabaltu qabda daqiiqaa takka jaalaa isin hundinuuti maqaan namootaatu sirra jira kanaaf hundi keenyaa'u hubannee irraa eeggatuu fi nama keenyallee irraa tiisuu qabna gorsuu qabna nama keenyaaf himuu qabna hawaasa keenyaa dabarsuu qabna silaagaa hawaasa walgahii baafnee dabarsuu hin dandeenyu akkuma nama walitti dhiyaannuun fira keenyarraan akkasumatti dabarsuuf jechuu nama keenyaaf warra Oromoo fakkaatee yaa'u kana Oromoonis akkuma amma jaarraggaatu jette ololaan cabsanii qawween cabsan eega jennatti uummanni Oromoodhaa dammaqee qawween cabsu ololaan cabsine uummanni Oromoo irra dammaquu qabu kanarratti waraanni bilisummaa Oromoo naamusa qaba heeraa fi naamusa qaba bakka irra facee uummata Oromoo irraa waa takkan guuru nuti waraanaatiin jedhu uummanni Oromoo yeroo ammaa kana keessatti ifaatii bilisatti waraanni keenya kamii jee adda baafatuu qabu. Deemuutu jira. Uummanni keenya immoo karaa sirrii kallattiitiin adda baafachuu qaba jechuu barbaadeeti. Waraanni keenya ni jira jiraachuu. Garuu kana keessa warra waraana keenya fakkaatee nuti waraana bilisummaa Oromooti jee uummata Oromoo keessa deemee uummata Oromoo maqaa waraana bilisummaatiin Oromootiin ajjeesuu barbaaduutu jira. Saamuu barbaaduutu jira. Maqaa waraana bilisummaa Oromoo balleessuu takka immoo maqaa fokkisaa irra dibuu barbaaduutu jira. Kana uummanni keenya immoo ifaa fi bilisa sirriidhaan adda baafachuu qaba. Akkuma Umar Suleeman Gaarra irratti tokkummaa irraati walabummaan seenaa tokkummaa jabeessaa yaa uummata keenya akka jedhanii tokkummaa jabeessuudha gaafa tokkoomanii wanti nama dhibu hin jiru. Innis kan dhugaan seeraan dhaabarraa bobbaisuun waraana biraa bobbaisuun na gargaara karaa alatti isaa deegdatee karaa biyya keessatti isaa deegdatee na gargaara karaa diinagdeetiin namni na gargaaru jiru mi'ee hin dubbatu akkas hin jiru. Kanaaf dirqama dhugaan fudhatee dirqama isaa raawwataa jiru. Qaama gubbaa kan dhaabaarraa malee isaan ganda keessa deemanii akkas jedhan kun adda bilisummaa Oromoo ABO WBO akka hin taanee fi garee sharaatan akka ta'e, garee mana dhugaatii akka ta'e, garee kashilabbeen akka Araarsoo Biqilaa fa'a, garee kittillayyoonni durriyyeen akka Kamaal Galchuu fa'a ergite ta'uu asumaan nu hubadhaa isin jechuu barbaanna. Har'as Boris marroo marii sabaa faana, gammachuu abbooyyee faana, sanyii nagaasaa faana, qondaaltota sadarkaa jiran faana, hoggansa dhaloota haarayaa oola waraana bilisummaa Oromoo
kufee kuffisaa jiru faana akka taatan abdii qaba. Injifannoon waraana bilisummaa Oromootiif ani qopheessee kan dhiyeesse Soofumar Gadaati. Halkan gaariin isiniin jedha galatoma. Akkaataa galanni keessan bilisummaa haa ta'u hundi keessaniyyuu shira diinaatti dammaqu ajandaa sooshaal miidiyaatti dammaqu namoota maqaa waraana bilisummaa Oromootiin daldalan qixa sirriitiin saaxila. Hoggansa waraana bilisummaa Oromoo kana dhaammatee jira. Dirqama keenyallee hojii keenya ta'uu qaba. Diinagdee waraana bilisummaa Oromoo hadiida mataa ifii qabdi. Hoggansa mataa ifii qabdi. Isaan kunniin saamtotaaf yakkamtoota seenaati waan ta'eef gufuu qabsoo bilisummaa Oromoo ta'uu diina uummata keenyaa ta'uu beekuudhaan akka dura dhaabattan nutis maqaa kabaja waraana bilisummaa Oromootiin akka jaarmiyaa gaaddisa marii dhaloota garee bilisummaa Oromootti waamicha dhaamsa cimaa kana dabarsinaa. Horaa bulaa deebanaa halkan milkii isinii haa ta'u.